Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtani? Silaa ilmi namaa kan lubbuun jiru tokko nagaya wal gaafachuu hin dhiisuuf malee nageenya keenya erga boora'e turee jira. Bubbulee jira jechuudha nageenya keenya erga boora'e. Uummanni keenya wallaggatti jechuudha. Uummanni keenya wallaggatti reeffi isaanii reeffa saree hanqatee jechuudha. Saree hanqannee bara kana mataan ilma namaatirraa muramutti jira. Uummata wallaggaa kana erga uummata wallaggaatiif birmadhaa jedhanii haasawutti lallabuutti jiran uummanni wallaggaa kun har'aa miti jechuudha turanii jiran jechuudha. Namni ani ol ba'ee yeroo 150 dubbachuu wallaala. Garuu dubbadhee dubbadhee yoo dubbiin tiyya sun homaa waan fooyyessite hin qabaanne faayidaa takka illee kan qabne taate jechuudha. Maaliif hin dubbachaa oola? Namni dubbate kun mee maal godhutti jira? Ol ba'ee dubbadhu irra mee yoo karaa keessatti waan danda'e takka gargaaree jedhee yaadee hin dubbanne jechuudha. Maal hedduu osoo hin dubbatin garaa keessatti qabanne har'a geenne jechuudha. Yaaduu dhabneeti miti jechuudha. Ilaalcha keessa galuu dhabneeti. Uummanni wallaggaa eega lallabaa jiran har'aatiin har'aa miti turanii jiran. Garuu nuti maal goone? Wanni nu goone takka illee hin jirtu jechuudha. Sagalee nuuf ta'a. Rakkachaa jirra. Du'aa jirra. Oromoon dubartiin teenya gudeedamaa jirti. Daa'imman teenya du'aa jirti. Ayyoonni keenya dhumaa jiran. Abboonni keenya qeerroon du'aa jira. Wallagga keessatti erga jedhamaa ture har'aa miti jechuudha. Ture. Nuti ol baanee yoo dubbannes dubbannee dubbii teenya hojiirra oolchinu. Ol baanee lallabneetuma uummanni akka ajaa'ibatti nu tuffatanii jiran. Wallaahi jaalattanii jibbitanii uummanni qiiman nu tuffatanii jiran. Inni minamaa nama akka isaa mataa irraa muree mukatti fannisee mataa irraa muree mukatti fannisee yoo jala taa'ee dhiichise kana caalaa salphinni jiru jira. Kana caalaa maaluma salphiname? Osoo jirru mataan nu murame bara. Kan mataan irraa murame sanii miti bar nuyi warri mataan irraa murame. Kan mataan irraa murame sun inumaa hobbaafatee jira jechuudha. Gana abbaa isaa isa biratti haadha isaa isa biratti wareegamtu abbaa isaa obboleeyyan isaa isa bira wareegamu hin argu jechuudha waan danda'u wareega kafaleetiin hin jira. Harma muraan haalolee harma muraa fi harka muraan haalolee sun takka jettee deebitee jirti. Garuu ka deebite har'aa miti. Har'aa miti uummanni wallaggaa har'a lallabaan jiru. Garuu nuti mootuu maal goonu? Nuti maalitti amanna? Viidiyoo fi suuraatti amanna jechuudha. Viidiyoo takka yoo nama ajjeesan argan gizee nam tokko suuraa wayii ka'ee lakke sani jechuudha. Nuti warri sooshaal miidiyaa suuratti malee waan biraatti hin amanu. Yoo suuraa arge malee, yoo viidiyoo arge malee. Amma viidiyoo garraa suuraa garraa ol kaa'e malee eessa jirra kaleessa? Eessa jirra? Amma rafnee hirriba keessaa dammayne. Uummanni Oromoo erga wareega akkanaa kafalaa jiru turee jira. Uummanni Wallaggaa erga wareega akkanaa kafalaa jiru bubbulaa jira. Nuti tokkummaa hin qabnu. Abadan tokkummaa hin qabnu. Nuti gandaa wal qoqqoodu jira. Eega gaafa uummata wallaggaatti birmadhaa jedhanii kan lallabaa jiran har'aa miti nuti sooshaal miidiyaa kana gubbaa tiiktook gubbaa feesbuuk gubbaa gandummaa namaa leellisaa hin jirru. Gandummaa ganda namaa tuqaa hin jirru. Ganda namaa arrabsutti hin jirru. Nuti Oromoo ofiifuu waliin galu. Gandaan akka wal qoqqoodu jirtan isin argan. Uummanni afaan Oromoo gixxin godhanii beekan uummanni Oromoo afaan Oromoo keessatti dhalatanii keessatti guddatan. Hatta afaan ofiitu kan beekne jira. Afaan Oromoo keessatti dhalatee guddatee kalaas afaan ofii hin beeku jechuudha afaan Oromoo malee. Maal godha kun? Diinni afaan Oromoo beekuu uummata diina keenyaa qofa osoo hin taane nuti takkaa iccitii keenya dhoyfannee hin beeknu. Biratti haasa'u. Biratti haasa'u malee dabarsinee diina wal kennina jaalattanii jibbitanii jechuudha. Dabarsinee diina wal kennuutti jirra jechuudha. Gandarraa kaatee ilaa hanqa biyya Itoophiyaatiin alaatti jechuudha. Biyyaan alatti yoo isin jiru warra sooshaal miidiyaa fayyadamu hanga gahuutti gandarraa kaasee ganda ganda jechuun eenyu yoo jettan ganda milishaa ganda kee fakkeenya milishaa ganda kee keessa jirtu irraa ka'e. Ganda dhaladhee guddadhee keessatti milishaan bakka biraatti saba keenyaan ala akka taate takkitti habbaa tokko keessaan agartu. Garuu gaafa wanni takka uumaman dabarsaniiti keessa akka diinaaf uummata keenya kennu jiru qeerroo keenya diinaaf dabarsee kenne achitti waan hin taane godhanii cidhaanitti ayilaanditti rarraasu turan jaalattanii jibbitanii jechuudha. Eenyu isaanitti kenne? Uummata keenya akka ganda keessa jiru warra milishaa gandaatti dabarsee isaanitti kenne jechuudha. Nuti tokkummaa hin qabnu jaalattanii jibbitanii tokkummaa hin qabnu jechuudha. Faayidaan ta'e nama yoo namni tokko namni kun du'e Sagalee taatanii ol baatanii dubbattanii callistan. Yoo namni beekamaan tokko du'e ni boochan guyyaa tokko. Imimmaan teessan diina keessan dura boottan. Diinni keessanuu gootummaa argata yeroo sanitti jechuudha. Nuti goota jedha akka naa boochisnu laalaa jedha warra sooshaal miidiyaatti gubbatti beekamaa jedhanii isaa booda isaan guutuu boochisnee miidhan. Gootummaa argatan. Cimsata deeman jechuudha. Qabsoo qabnee qabdi jedhan. Itti cimsaa itti fufaa. Uummanni waxxaramee jira. Bala'u jedhan. Bala'u. Kanaaf Haacaaluu Hundeessaa ka du'e silaa obbaafatee jedhe. Ka du'e silaa warri du'ee mataan isaanii murame sun silaa obbaafate. Nuyi malee ka mataan murame addunyaa irratti osoo jirru. Osoo jirru mataan nu murame jechuudha. Mootummaa hin jedhina. Sinii galaa miti. Mootummaa waan jijjiiramu tokko. Garuu nuti sammuu teenya jijjiiruu qabna. Yaada keenya jijjiiruu qabna. Ilaalcha keenya jijjiiruu qabna. Diina keenya duratti gandaan wal tuquu hin qabnu. Diina keenya duratti amantii wal tuquu hin qabnu. Tokkummaa akka qabnu uummatatti agarsiifnee tokko taanee ol ka'uu qabna. Uummanni Wallaggaa erga qalamaa jiru, erga gubamaa jiru, erga gochi suukaneessa irratti raawwatamaa jiru har'aa miti. Garuu mootu nuti viidiyoo fi suuratti akkuma isin jedha waan itti amannuuf jechuudha. Viidiyoo fi suuraa har'a agarraan haareetti akka haaraatti ol kaanee dubbachuu eegallee jechuudha. Mee rabbii keessaniidha har'umallee taatu takka ta'a. Mee rabbii keessaniidha obboleeyyan keessan abboota keessan ka isin biraa dhumaa jiru kana laala. Sagalee qofa osoo hin taane gargaara warra buqqee warra mana isaaniitti irraa buqqee ala jiru kana gargaaruutti jira nuti waan takka gargaaruutti hin jiru. Anamma ol bahee lallabaa yoo oli faayidaan an buusu maali waan takka faayidaan an buusu hin jiru. Faayidaan an fiduu danda'u garuu yoo uummata kana mush ol bahee lallabaa gurraa gurraaf ol bahee lallabuu osoo hin taane yoo nuti isaan kana gargaare yoo isaan kana waan takka godhe doolaara 100 yoo mataa kiyyarraa baase 100 yoo mataa kiyyarraa baase isaan gargaare isaan fayyaddi. Isaan fayyadde jechuun waan biraa yoo dhabe jechuudha. Doolaara 100 yoo baase isaanii wanta godhe isaan fayyaddi jechuudha. Inni bakka ka beela'ee ka goda seenuu dhabe ka dachiin tanqatte nama du'e hin deebisu. Ka jiru osoo jirru waliif haa dirmannu. Wallaahi isiniin jedhan osoo jirru osoo lubbuun teenya nu keessa jirtu waliif haa birmannu wal cinaa haa dhaabbannu osoo jirru jechuudha. Gaafa duune nuti dalagaan teenya gaafuma duune fiffiigu ebalu du'ee ebalu akkas ta'ee ebalu akkana ta'ee kalaas gaafa Haacaaluu Hundeessaa du'e ol bahee namuu haga imaan bubuuseetumaan callise jechuudha. Dhugaan Haacaaluu Hundeessaa akkasitti lafa yoo Haacaaluu Hundeessaa jennu Haacaaluu Hundeessaa wajjin namni wareegame nama takka lamaa miti qeerroo meeqa itti dhabne qeerroo meeqa qaamaa itti irrate karra miila hin qabne jechuudha. Oromoo tana qabsoo isii hundirraa kaasee haga har'aatitti namni qaamni isaa itti irratee jiru meeqaan tamtu jiru namni akkasiisan silaa gargaaruu qabnu silaa dhaabbachuu bira cinaa dhaabbannee hooma hundaa yaadanillee taatu gargaaruu qabnu nuti abdii inni gara fuula duraatiif qabuyyuu jalaa cufna jechuudha. Abdii isaa sana abdii namatti dukkaneessina jechuudha. Kanaaf qabsoo uummata Oromoo uummanni Oromoo yoo tokkummaa feetan Haacaaluu Hundeessaa nama hundaaf walqixa dhaabbatee har'a wareega inni kafale sana irratti silaa irra tokko taatanii kallattii tokkotti deemtan. Yoo gaafa ol kaanetti ni hiriira baanee irra waan tokko fooyyessuu qabna an jedhe kun natitti kun maal jedhe maal jette ijoolleen biyya jirtu jaalattanii jibbitanii wallaahi jette saahibban keenya ijoollee waliin dhalannee iyyuu jechuudha ijoollee ganda tokko keessa wajjin dhalannee waliin guddanne hin amaannuu jette waan takka yoo godhuuf keenya yoo godhuuf kaane jechuudha isaantu gabbaasee iccitii keenya hima jette waan har'a godhuu deemnu yoo idalutti wajjin marii takka taasifne boru bakka kanaa baatee nagarruu jedha wal gabbareetuma himanii. Maaliif iccitiin keenya feesbuuka gubbaa jira tiiktookii gubbaa jira waan silaa boru godhuu deemnu har'a tiiktook irratti feesbuuk irratti yuutuub irratti haasofnu maaltu maaliif barbaachise kun maaliif barbaachise? Innaa iccitii teessan isin gadi baasurraa kan ka'e jechuudha. Innaa iccitii teessan iccitiin teenya sooshaal miidiyaa irratti faca'urraa kan ka'e eenyutu abaa'oo deeggaraa eenyutu kaafaa'oo deeggaraa eenyutu paartii bilxiginnaa jedhamti deeggaraa takka takkatti sooshaal miidiyaa kana gubbatti isin beekan jechuudha. Takka takkatti jechuudha. Sooshaal miidiyaa gubbatti isin beekan. Namni paartii deeggartu maaliif beeka? Ati paartii sooshaal miidiyaa gubbatti deeggarta? Waraana bilisummaa Oromoo gargaaruu yoo barbaadde yoo har'a iddoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin haasofte borummoo feesbuuka gubbaa jira. Waan ati wajjin haasa'uu turte eebalu wajjin haasa'uu ture kan wajjin haasa'uu ture har'a asii gubbaa jira. Kanumarraa kaa jechuudha iccitii jechuudha. Iccitii eeggachuun dirqama. Iccitii keenya eeggachaa deemuun dirqama. Uummanni Wallaggaa har'aa miti erga lallabutti jiranii nuti gargaarre maal gooneef? Har'a uummata Wallaggaattu Mataan muramee nama jiraa gubanii dubartii teenya achitti hawwoota keenya gudeedanii nama meeqa akkana borummoo mana mana keenyatti nu dhufti. Mana mana keenyatti takka takkatti jechuudha. Namni har'a Wallagga waa'ee Wallagga dhimmi Wallagga dhimma kiyyaa miti jettee har'a ol baatee ol deebitee kanii fi raftu taate jechuudha. Yoo Shawaa taate, yoo Jimma taate, yoo Arsii taate, yoo Harargee biyya feetetti jechuudha. Gochi akkanaa amma dura raawwatame itti fufaa jira waan ta'eef ammallee yoo galtanii raftan ittuma fufa. Namni akka ajaa'ibatti nu tuffatee jira. Namni saree hin qabne bara saree. Uummata keenya warra Wallagga keessatti ilmoo haadha isii reeffa akkasitti lafarra harkistu ilmoo xiqqoo waan kana caala nama gaddisiisu eessa jira. Akkana bar qabee mataa namaa kana irraa mure kuni Harargee Lixaatti irraa dhufe jedhee akkana laal feerroo kanaan sibiila kanaan mataa sana akkasitti caffan godhe. Kana caalaa maaltu nama dhagama? Ani wallaahi isiniin jea, ganaa ol bee ija diinaa duratti hin boo'u. Wallaahi isiniin jea, ganaa ija diinaa si'e duratti imimmaan ta'e iji diinni arguu hin qabu. Imaan ummaan Oromoo kamiyyuu diinni arguu hin qabu. Nuti har'uma ol baanee lallabne malee boru dubbii tana lafa keettan akkanuma maal jette naan jedhaa, viidiyoon tun illee seenuuf isinii teetti. Ta yaadannutti. Yaadannoof teetti jechuudha. Yoo boruu cal'isin. Waraanni isin sharee jettanii maqaan jirre itti baaftan kun mee nama kam takkaa qabaniitti mataa irraa muranii suuraa biratti ka'an? Mee nama kam takkaa? Ijoollee Harargee Lixaatti irraa dhuftanii akkasitti mataa isaanii muranii deemanii akkasii waraananii akkana nu gootanii gara fuula duraatti illee galatoomaa jechaa kolfaa reeffarratti wanna jedhan sana. Harargee Lixaa yoo shana jettaniin isin. Oromoon bilisa isin baasuuf wanni isaan daggalatti jedhanii beelanii dheebotanii jedhaniif isin bilisa baasuuf malee lubbuu ofii takkitti namni akka itti jiraachisu wallaaleetii miti, jaalattanii jibbitanii jechuudha. Saniif jechuun ganaa ebalutu du'ee amma ijoolleen waraana keessa jirtu nama taphaati miti, ganaa takka taduute ganaa natti murtaa'an jechuudha. Ijoollee Machaara, Dhummuugaa, Gololchaa, ijoollee hundan beeka jechuudha, ijoollee achi keessa jirtu yaani hundi walii gara osoo hin taane nama muraasa. Gana isaa ebalutu du'ee gara natti murtaa'a, warri akkasii mataa isaanii wawwaranan san adda beekuu dadhabe malee yookaan ijoollee wantiiti jechuudha. Kana jechuun waan takka hin fiddanii jechuudha. Sinii galee mii gabaabamatti. Har'uma ol baanee lallabna malee boru dhugaa isaanii san osoo isin akkuma awwaalamtetti haftee jechuudha, dhugaan isaa uummata wareegamee kun. Waan isaan wareegamaniif san, kaayyoo isaan wareegamaniif san nuti hojiirra oolchinu jechuudha. Ol baanee halkanii fi guyyaa dubbachuu wallaalle. Garuu social media kana keessa kanarratti waan hojjetamu, waan hojjetame Oromoon laaluu fedhu. Waan yeroo hojjetan Oromoon laaluu fedhuu fi waan yeroo dhiifte Oromoon ijoollee mana hidhaas udii keessa jirtu gisee viidiyoo sagalee taatee fi onneette viidiyoo kee akkanumatti dabarsiti. Hin laalan jechuudha. Namni kun yaada kam qabatee nuu dhufee hin laalan jechuudha. Waan barnoota irraan fudhanne, waan silaa gartee miti ija namaati ilaaluun tolle isa waan akka isaan laaluu jaalanna. Leesh yoo waan akkasii laaluu jedhu homa isaan laaluu jaalatan wajji deemuu eegallee zaman kana dhiifnee jechuudha. Homa isaan laaluu jaalatan. Homa uummanni Oromoo laaluu jaalatu social media kanarratti. Maal jaalatanii? Waasa YouTube illee recommend sii godha jechuudha. Siif faffacaasa jechuudha viidiyoo namni jaalate jedhee. Garuu ol baanee waan akkana akkanaa kana dubbanne hoo nu arrabsan. Arraba malee wanni biraa hin jiru jechuudha. Kana jechuun wayi tokkummaa qabna, haree tokkummaa hin qabu. Kanaaf jaalattanii jibbitanii uummata Oromoo kana paartiin fannoo jedhamee hundeeffame kun uummata Oromoo jaalattanii jibbitanii dhabama lafarraa godhuuf, lafarraa waan Oromoo jedhame, maqaa Oromoo jedhu kana balleessuuf jechuudha. Mootummaan du'ee haa ta'u akka amaarattuu ni jijjiirama mootummaan. Oromummaan garuu sirraan jijjiiramtu. Amantii feete qaba. Amantii jijjiirachuu dandeetti malee Oromummaan jijjiirattu jechuudha. Amantii ni jijjiiratta. Biyya ni jijjiiratta. Garuu eenyummaan kee yoomillee taanaan hin jijjiiramu. Yoomillee taanaan jechuudha. Mootummaan jaalattee jibbitee ni jijjiirama. Garuu ati Oromummaan sirraan jijjiiramtu. Gar sirraa dhayxuu hin qabdu. Itti dhalatte, itti guddatte waan ta'eef. Isinitti haa dhagamu, uummata akka lubbuun jiru haa gargaarru. Akka yaada mataa kiyyaatti uummata akka du'e osoo hin taane amma ka lubbuun jiru kanii fi maatii wareegamtootaa kanneen kan haa gargaaru warra jiran. Maallaqa guddaa miti. Maallaqni xiqqoon isin har'a hin tuffatinaa isin baaftan uummata saniif waan halkan galgala ganama qoonqoo ittiin nyaannan ni gaafa. Waan biraa yoo dadhabdan jechuudha. Uummanni keenya beelaan dhumaa jira. Isin uummanni dheengadda mataa namarraa mureetiin akkasitti nama gubee suuraa biratti ka'u kan mukatti fannisee mataa namaa deeman sun maal jedha? Fannoon haa galatomtu jedhan. Kana jechuun uummata fannootii fi isaan waliin jiranii jechuu agarsiisa. Uummata fannoo kanaa fi isaan waliin jiran. Isaan lamaanuu waliin hojjetan. Fannoon illee isaan galateeffatan, isaanis fannoo galateeffatan. Kana jechuun maali? Waliin ta'anii tokkummaa uumanii uummata Oromoo lafarraa barbadeessu, lafarraa fixuudha. Jaalattanii jibbitanii jechuudha. Uummata keenya Wallaggatti dhumaa jiru cinaa haa dhaabbannu. Uummata keenya Wallaggatti dhumataa jiru cinaa haa dhaabbannu. Tokko haa taanu. Kanuma irratti dhiyaatu uf haa barruumi. Diina keenya irratti hin haasawina. Social media irratti, social media kanarra kan jiru aanaa aalii teenya miti. Irra guddaan isaa diina keenya saniif diina keenya irratti hin haasawina, iccitii teessan dhoofachaa deema. Uff, yaa